Walatta Yohaannis jechuun maal jechuudha? Nan nagaa maama nan nagaa. Walatta Yohaannis jechuun maqaa cuuphaa kiyyaati. Rakkoon qabu. Jechuun cuuphaa jechuun akkam walatta Yohaannis jedhanii si cuuphanii? Sun ta'e yeroo kiristaanaa kana maqaan nuuf kennama miti. Maqaa kiyya mana amantaa jechuudha. Qeessitu namaa kenna qo'i qeessi. Maali maqaa kan namaa kenna qo'i seer bakka kamitti maqaa walatta maaramee walatta Yohaannisii kennaa fi kan jedhu bakka kam jirama? Badirii Oromoo kan jedhu kana mee adaraan galchidha galchi dinqineessu. Kennaa yaadni waa'ee amantaarra dubbachuun barbaadu beektaa? Maaliif amantaa musliimaas nan kabaja amantaa yaani kun waa'ee mana amantaatti walqabataadha beektaa? Laala walirraa barraanis ni baraafanii baraanis keessan ture si gala anaan duraan faa walatta Iyyesuus naan jedhanii turan. Amma gaafa noo yaadaddee jedhu maal jechuudha qeessitu naa kenni waan kana jetti Iyyesuus jechuudha moo maal jechuudha? Ati yeroo dura keenyaan abbaan koo ilmoo isaa waan ta'e jennaani isaan waamama malee akkamitti walatta maaram an obboleetti maaramii moo maaramtu na dhale maaliif waan akkana nama muqam fakkeenyaati walatta Yohaannis yoo ta'e Yohaannis abbaa keetii yaani mana amantaa sanatti waan an cuubameef walatta Yohaannis jedhame amma beektaa mana amantaa Yohaannisitti kanan cuubame jechuudha. Kanaafuu walatta Yohaannis jedhame malee waan biraaf miti. Yaani maqaa kiristaanaati jechuudha maqaa cuuphaa keeti. Namni tokko yeroo du'u maqaa cuuphaadhaan fitaatiin godhamaafsaa gizooftaatiin jechuudha. Yeroo kadhannaa siiftaasiin maqaa cuuphaa keetiitiin. Kitaaba keessa hin jiru bar inni kun falaasama keessatti malee kitaaba keessa hin jiru waan akkanaa bar maqaa akkanaa kennaa fi dirqama kiristaana ta'uudhaaf maqaa walatta maaraan walatta Gabriel walatta maaloo kennaa fi kan jedhu hin jiru inni kun falaasama keessatti malee. Egalee. Egaa yeroo namni tokko ammallee yoo namni tokko yoo ka'ee dhukkubsate yoo namni tokko waan tokko kadhannaa naaf taasisaa jedhame maqaa mana amantaatiin malee maqaan keenya midiraawwiin roomaanii kan koo jechuudha. Garuu roomaan jedhaniiti miti. Kan kun midiraawwiidha maqaa jechuudha alamaawwii. Amma ani waan asin jedhu maamaatii isan beeku isan keessa turerraa macaafa keessa hin jiru wanti kuni kan maqaa isinii kenne maqaa kana qeessidha isin jedhe bakka fudhadhu dhiisatamma kana taa'ee. Guyyaa sanbataa maaliif kana kabaja Ortodoksiin? Maaltu ta'e guyyaa san? እናትና ሰንበትና ክብር jedhamti kenna himaltaan. እናትና ሰንበት እናት ሌላ ናት ቀን ደግሞ ቀን ነው ሁሌ ቀኑ ይከበራል ቀኔን ጀቹ ሰንበት ጉያ ከነ መረቢት ጉያ ሁሉ ጉያ ከበጃት አሁን ቅዳሜ ቀዳማዊ ሰንበት ማይ ወንተ ዳይ ጎዱ ማይነ ጉያ ሰንበት ጀቹ ጉያ ሰንበታ ጉያ ካን ራማል ተደጎዳም ያ ጉያ ሰንበታ ናዴምስጋ kenna tadda goda guyyaa kan irraa fakkeenya hojjaa gadaamara lamma formaal tadda goda guyyaa sanbata deebisuudhaaf miti guyyaa kanatti qophaa'ee kan dhufa malee jechuudha akkasitti gaafiif deebiidhaaf. Ani sittan dhimma bareedduuti yala maamaati ani keessan ture kaleessa inni nasitti dadhabaa jiruuf yookaan moo yaadatti inni ol jijjiiruu barbaaduu fi akkasiin of yaadattaniif siigalee guyyaa sanbataa kan kabajiisu qeessidha malee guyyaa hundumtu guyyaa rabbiin uumedha guyyaa hundu illixa hin dukkanaa guyyaa hundu guyyaa kabajaati garuu waan kana kan godhe eenyudha qeessidha sobee gaafsan walitti sin qabanii farsoo sinii kennu in qaddasuu kalas siigalee ofii isaaniiti falaasama qeessitti malee kun ammallee wanti guyyaa tokko kabajaa jedhu hin jiru guyyaa hundu guyyaa saati guyyaa rabbiin subhaanahu ta'aalaa dukkanaa'ee if guyyaan hundu guyyaa kabajaati. Sigale? Kana. Aye. Sila kitabarra hin jiru. Amma fakkeenya Gabrielin guyyaa 19 mi?
akka ortodoksiitti. Gaafa Guyyaan kun guyyaa Gabreeliiti. Gabreeliin gaafsan naa kabajaa jedhee hin jiru kitaaba irraa kun. Sigalee guyyaa fakkeenya guyyaa 21 guyyaa maaramiiti, guyyaa 21 maaramiidha, 19 Gabreelidha, guyyaan jaarsee madaasa 19 immoo kidaane biratiidha. Guyyaa kana hunda ortodoksiin Itoophiyaa keessatti hin hojjetu. Garuu addunyaarra bar kiristaanonni jiran guyyaa san ni hojjetan. Sigalee yaani hojii hojjetinaan jenne barkennaa hojii yoomna hojjetinaa guyyaa gisiiti ama guyyaa gisiiti malee fidanii dhiisarree shi maaliif dhiisarree hojii maaliif dhoofsisiisan. Amma fakkeenya gaafa 21 maaramii namni yoo qotate hin qotinaa bar cubbuudha wanti sun minaa sun hin margu salaabiidha minaa misiin jedhan. Garuu guyyaa hunduu guyyaa rabbiiti maaliif guyyaa maaramii jedhanii too hojii dhiisan keessin namoota. yaani guyyaa maaramii guyyaa gisiiti ji'a keessa amma sanbanni guyyaan sanbataa gizziiti yeroo keessa turtetti hin beekta jechuudha. Guyyaan sanbataa guyyaa gizziiti amma guyyaa sanbataa hojjechuun hin ta'u hin beekta. Gaafa 21 immoo guyyaa haadha keenya qulqulleettii durba maaramii guyyaan sun guyyaa gizziiti guyyaa Mikaa'el gizziiti. Garuu yeroo kaan immoo hojjechuun hin danda'amu. Maaramii naa hin hojjetinaa ta'a bakki jettee jira amma maraganaa kennita hin jiru kitaaba irra falsuun hin jiru. Eessaa fidaniitu guyyaa maaramii jedhanii ofiidhaa itti moggaasanii 21 jedhan. Sila maaramiin guyyaa kana naa kabaja hin jenne. Kudha uummanni qeessi maaliif mataa keessanitti taphata? Eessaa fidan kan hin jiru kitaaba irra ishi. Sigalee wallahi wa rabbi hin jiru wanti kun rabbiin isii kakadda wallahi kaleessa keessan ture kitaaba kana keessa guyyaa 21 maaramii kabaja guyyaa maaramii kabaja guyyaa Gabreelii kabaja guyyaan jaa guyyaa Arseemaa kabaja guyyaan 10 guyyaan 19 Goorgis laala kidaane birati maadire kidaane birati guyyaa kidaane birati kabaja hojjetin ahtaa kan jedhu tokko hin jiru. Wanti kidaane birati maaloo kana jedhu hilba kitaaba keessa hin jiru bar bakkuma fidanii hin beeku malee 12 immoo Mikaa'ela jedhan. In hojjeta mee Itoophiyaa keessatti yaabboleeyyanti yabar. Kennaa asirratti yoom hojjetinaa jedhan hojjetinaa yoom jedhan ijar. Namoonni keenya maaliif hojii dhiisanii taa'u ishii? Maaliif akka hojjenni dhoofanii har'a maaramiidha guyyaa maaramiitiif guyyaa Mikaa'ela waan gizziitii ta'eef guyyaa maaramii waan gizziitii ta'eef gaafa 29 immoo guyyaa Baalooldiin gizziitiidha. Kanaaf malee guyyaa sakaan hojjeta namni. Akkam namni raganaa kennita bakka maaramiin hin hojjetinaa taanaan jette ishii naa kennita. Kitaabuma tokko kitaaba qeesiin barreessee keessa qophaa'ee dhufneen siin jedhee baraan gaafiitti qophaa'ee hin dhufne beektaa afumaa keetiif nagalchite isaa kennaa'e. Itta manaa jirta maamaati yabar itta manaa jirta nana manaa jira nana mana maaliifi yaa'ugaa amantaan yaamana hidhammadhee jiraan waan jedheef qaaliin jechuudha. Isa kana rabbilisa kasi godhu immoo subhaanallah bakka islaamummaa qofa rabbii tokkotti amanuu qofa guyyaa hunduu guyyaa kabajaati guyyaa hunduu guyyaa rabbiiti. Sigaleen guyyaa tokkottuu kan hin amanne ifaaduutti kan hin afanne guyyaan kun maaramii guyyaan kun maaloo minaamin kan jedhee hin amanne islaamummaa qofa bas. Guyyaa hunda rabbii kee gabbarta. Sigalee malee guyyaa kana hojii dhiisaa ta'a kan jedhu hin jiru. Amma fakkeenya mee taabonni asitti bu'ee jedhanii too siilii wayii achitti laxxafanii taabonni hin deemu mee waa'ee taabotaanatti mee walatta Yohaannes. Taabonni maa inni mee yaatitti naa ibsi mee waa'ee taabota. Taabonni muka moo mukaa miti muka qeessira sirra godhatee hin deemu. Kennaa waan akkasii keessan seenu waan nattaaf beektaa maaliifi waan akkasii keessa seenuun barbaaduan. Anamma kaayyoon tiyye maanni maama akkasin hubattaniif malee ani amantii kee dhiisiin hin jennu yookaan immoo wanta akkanaa dubbadhu badaasi dubbisuufi miti ani garuu itti amanaa jirta. Lubbuu kee akkaatti fayyistu wanti sun sirrii miti waan sin jedhuufanan sirrii miti wanti sun. Eshi yoo sirriin taane maaliif namni tokko jechuudha. Yeroo beeksisaan deemee sabala xabbaqamu maaliif fayyare? Inni kun diraamaa qeessin hojjetu malee maalitti fayya? Rabbiin waan fedhe sababa godhee si fayyisuu danda'a maamati yabar. Waan fedhen sababa godhee fedhulaa dhagaa kanaan sababa godhee yoo kaabbe maa qoricha kana ilma namaatu hojjetaa mee kiniin eenyutu hojjeta? Ilma namaatu hojjeta bar.
ما ربي توجته جتو ربي قد بوجته ربي سبحانه وتعالى سموت كنا كسان وجتني يم كنيني جتوني نم جدي وان فرما ويد نمني مو بس كان ديمه تيك تم كم فيي جتو ربي سبب غودي فيي مله إني وني تأمي تسيجله يعني فيي هذا إني أوجا وانتي سرّي رجعتشومتي akkam waan kun yoo sirriin taane amma saballi kun waan yoo sirriin taane amma namni sukkaararraa giffiitirraa waan argirraa kan namni paralaayizii fayyadee ta'ee jechuudha deemuu kan hin dandeenye kursiidhaan gaffaamee deemee fayyee gala jechuudha akkamitti fayyuu danda'e waan sun sirrii waan taane. Mijoo sitti maan jira bar rabbii waan fedhen sababa si godha malee wanti sun sirrii miti siin jedhe bar kiniinii kana namatu hojjeta rabbii sababa godhee wanta si fayyisa sababa si galee sababa ka rabbi lubbuu kan yoo baase wanti kun gufuun nama dhee nama ajjeesu nama ajjeesa gufuun nama dhee si galee Aye. kun diraama damalee wannoo miti kan biraan moo kasin jedhu waa'ee taabotaa sitti hima taabonni ati maalirraa beektame taabota maaliif sagadame kiristaanni laga bataskaanaa kaasee hanga lagaatti sagadaa fi kufee ka'ee naxalaa afee minxaafii afee fi maaliif sagadame taabota jechuun ilmi namaa muka asirratti baatee ilmi dhiiraa muka asirratti baatee laga buusa maaliif dhiira sagaduun barbaachisa? Kennaa yaani waan akkanaa keessa seenuun barbaadu sin jedhee. Taabota bina qaqqabaa jira. Ani waan akkasittis qophaa'ee ani sitjammar amantaa musliimaarraas amantaa kiristaanaas waanan gaafanneef namni waan itti fakkaate amanuu waan mirga guutuu waan qabuuf kanaafuu an gaafii sin gaafadhu siif gala. Naa kaatu battuu fanii bar. Qaaltuu keessumaan. Wayye kennaa akkam jirta? Ayyee qaba dura koo qaba ayyee burtee akkam naguma maama. La ilaha illallah. Eenyudha? Waaqayyo maaloo kan jettu kun? Waaqayyo burtee bira jirtaa? Akkam nagaadhaa burtee nagaa waaqa jiraataa siifaa ta'u maamaati waaqayyo hin duune jiraataa bara baraa kan nu jiraachisu malee kan hin duune siifaa ta'u amiin jedh amiin. Ani gaafisi gaafadhu Gaaffii nan gaafateen sas gaafadhu naa deebi'u. Siilin ati baattee suuraa kaatee kun eessa jira? Atis akkuma nama gaafatu tokko wanta namni si gaafatu giddi dirqama kee fudhachuu qabda. Dirqama bicha ati ofii kee bicha asirratti ejjetu yoo nama gaafatu tokko deebisi rakkoo hin qabu ka inni kun mana kiyyaami akka wal gaafannuuf himi jalqaba kiyya naa deebistee kaateen ani sii deebisa. Siilin ati forfaayilii qabdu kun sagaddaa fi eessa jira? Inni amma ani isa sagadee fi dhiisee kun dhimma mataa kootiiti malee dhimma mataa keetiiti miti. Kana keessatti ko sagadee dhiisee wanta fedhe godhe kun dhimma mataa kootiiti. Atillee jechuudha akka nama dhuunfaa tokkoositti wanta itti sagaddutti sagadda. Kaleessa eessa turtee har'a eessa akka jirtu hundi keenya waan si beenu. Har'a lubbuu kiyya binnaa baraare amma natti mika Gabreeliin eessa jira ishee eessa jira eenyu targee tokkaase Gabreeliin subhaanahu ta'ala aduu rabbiin misilaa wanta hin mul'atu. Eenyutu argee kaase Gabreelii kanoo bichaa naa hime eessa jira amma Gabreeliin? Ati amma tokko faa dhaggeeffadhu. Ittiin amma yoo ittiin fooluu keenya guddifadha. Ittiin yoo asirratti kanaa sodduu ta'e Gabreeliin eessa jira? Maaramiin eessa jira? Guyyaan maaramii guyyaan sanbataa maaf hojjeta? Ati har'a maa biyya namaa teechee maa afaddisii taate hin beektu? Kaleessa eessa turte? Burtee oobsi ka maamaatii oobsi anaalis. La keessattuu jechi kee kun dhugaa waaqayyoo wanta obsa nama fudhachiisu. Miira inaasee la miira inaasa nuti waa walirraa baruuf malee wallaahi walirrabsee aamilee sin cabsee aamilee cabuu mikaana. Okay ati laa guyyaa dura jechuudha kiristaana turte kiristaanarraa gara musliima deemtee jirti. Ati koo osoo beektee dhugaa waaqayyoo kun osoo beektee osoo amantaa suusitti dhaga'ame konkuma waa'uma amantaa kiristaana kana cirraash irraan dubbatu. Kalas jibbitee deemte har'a maal isumarra dhaabbattee waa'uma isaa haasofta.
Ishii waan si gaafadhinaa deebisi rakkoo takka hin qabu. Maan gaafata kuni waa'ee kanaas hin agabba'uudha malee ati muslima keessa ergii jiraate musliima sanitti cimte achi keessa dhaabbachuu qabdu. Maaltu kiristaana irratti si'aati? Maal si agabba waa'ee kana? Maal si galchi? Maal si galchi? Imbaan nu ta'e ishoo nu ijaalanne har'as ta'e borus ta'e. Qoy seenaa obsi maama obsi. Burtee adabaanaa softamoo kala carraa ijoollee biraati waan ol gaafannu waa walirraa baruuf kinu amma walatta Yohaanis wallahi seenumaan wajjin haa turte adaba qabdi waan hin beekne hin beeku jecha waan beektu naa deebisaa wajjin turre yoo akkasitti wajjin haasofne okay waan moo haasofnu jette bayi maamaa siya tigalee wal arrabsuuf asirra ta'an jiru. La ilaha illallah itti bilbiluu bar mee dinqinis bakka lamatti na guddisi maama na guddisi mee taap godha please ma obbolee mi naga qabaa jira wallahi koppilinki godhame kanaafuu taap godhaa fi fooloonis xiqqoo ishee olaas deebi'een jira kun no shibbirii fooloo qabu waan hin beekne keessa seentinu deesini ishii baay'ee marrabsoo ishee arrabsuu seente yoo beekte amantaa kee irratti dubbadhu. Ina hatunaachu kana keessanii hoolaa kana ishee irratti qabamee sirratti liibarratti kan afaan badhu. Yoo beektu seenaa kennaa waan hin beekne keessa maa buustu obboleen dinqinis dhiisi maama haasoftu dhiisin buusidha ta'anii amalumaan qabna malee barinaaru. Waaqayyooti see kooti kan jettu waaqayyo abdii kooti jedheedha haayya. Suuraa maaramee ofirraa qabdu. Akka ijoollee taa'ee taanee wallaalte yoo garii wallaalee gara barbaade deemnu kirrii teenya hin gannu biyyuma alaa yommuu dhufani wanni hundumtuu haarawatti ta'e kan biyyatti tuffus hin jenne asumatti anuma talaqaadha anaa jedhanii giftara keessa seenanii kaabboo isaan godha ammas amantii haqeequdha maaluma akkana fide garuu obsi dinqineeshi jedha afaanumatti nuuf dinqishee akkam isa la ilaha illallah kasi jedhu waaqayyo abdii koo astaghfirullah waaqayyo abdii koo jettaa abdii koo ta'e sagalee koo dhageessaa maama dum jettee naasayin kaawoliin haasofna amma maarameen eessatti meeshirraa qabdaami maarameen eessatti tola si guddisnaara maarameen eessatti mee maama gaafi tokko si kaafadha waa'ee maarameen eessitu amma dheengadda gizee mucaan haadha ofii qala sana muslimni waan akkanaa hin dalagaa kiristaanonni akkanaa hin godhu. Obboleetti waan biraan haasa'iin nama dhuunfarraa haasa'an jiru deemaa achitti haasaa isaanati waan biraan haasa'aa jira. Inni taadamee maal gorsitaree kana namni ija qabatee mooduma laalu waan akkanaatti seena. Ijoollee taayidoo obboleewwan koo gochaa ishee wajjin asirra baatanii laphee teessan of dhukkubsatan. Mana banattanii fataan jettanii barbaadan obsi meeqa siin jedhu waaqayyo maarameen eessa jirti siin jedhe mijoo meemuu ishee irratti qabi dinqineeshi la ilaha zim jettee keessaa maarameen maal taate bismillahirrahmanirrahim kaleessuma ishii maarameen eessa jirti mijoyyoo maayette okkotee fuula okkotee kunyaanu sirra hin jiru gumaa daawayiidha gumaa. Arraba eegalte jette waan deebistu dhabde distii wayiidha distii wallahi funyaanni qaba fakkaatti as baate maalameen eessa jette joolle fuula guddisaa illee warra okkotee tana okkoteedha ishiini. Astaghfirullah deebii nama dhabdu arraba bar baay'een turan keenya. Koi maaliif adaba dhabu ijoolleen nuyi garuu ammeenya afaanii nan baasta wallaa laazim ani amantii kiyya na barsiisa adaba waan ta'eef qaban eegeenyaa ta'u ila ijoolleen jechuudha difama yeroo jalaanaa kenni yeroo tokko jalaanaa kenni waan dubbachuu barbaada. Hayyee dubbadhu maamaati ani ijoollee lama qabdu yoo lama tarana jirtan ijoolleen ortodoksii jechuudha indaalin ishii mana miidhagyoo kanaa dhuftee akkasatti ishee arrabsoo osoo hin taane yoo dandeessan beekumsa yoo qabaatan ishee wajjin takaraakara amantii keenya irratti tolee dandeettii amantaa keessanii qabdu taanaan
kennaa bar wanti jettaa jirtu kun akkasii miti akkana jedhaati barumsa mana amantaa keetii dubbadhu malee asirra baatee fuula okkoteedha ishis kan uume sillaase sillee kan uume sillaasedha tole fakkii namaatiin nama rabsu ani kennaadhaaf intini jechaan jiru beete waan ani kennaan guddisaa sunitti fakkaatin ishii ortodoksii irratti piroofaayilii maaramii godhate piroofaayilii wantini godhate diya jalqaba waa'ee piroofaayilii godhateetu eessaa fidee piroofaayilii godhattee hin beektu dhuftee waa'ee amantaa irraa haasofta jalqaba bara dhugattaa imana kee maal ta'uu ligadi si keessa mana gandaatir baradu jalqaba barumsa amantaa keetii barsiisonni kee jiru kina onlaayinii irra galata waaqayyo isaan gaafa dudee miti dhuftee arrabsuudhaan jalqaba jechuudha. Dinquu qoy dubbata. Of guddisi amma mana kee guddisi amma. No seenaa yaadarra hin jiru yaanni kee garuu sirriidha ilaalchi kee sirriidha. Sirrii keeti asitti dobboloota kennaa yeelaa waan ofifoo seenuu yeelaa dhugaa dubbachuuf taanan asitti wal arrabsinee wal xiqqeessuuf osoo hin taane dhugaa xiqqishuus taatu wal hubachiisnee kanaadha malee waan biraa miti. Kanaaf yoo barbaadde yoo dandeessan hin deebistan yoo dadhabdan immoo barsiisaa keessa fidattan. Kanarraan kan hafe wal arrabsuun hin barbaachisu kanuma ishii kennuutti fufi. نجان سني فتوسين ما الناس كنا من نبرد من طياقش إني نات ميري إني ود تانكي والله وبزي لكن وقت دبا قبله نوا كنا سنبربش فورفايلي راكان قبلكم وين ميري تربي في البيت شين قدنا بوسا مالي جتشودا kanaafuu ijoolleen keenya dandeettii qabaatan taana dandeettiidha wajjin dubbadha hin qabdan taana asirratti teessanii arrabsoodhaan odoo waa'ee amantaa keessanii baratiin nama arrabsuu hin deemnaan ishii kan akka keessanii kan amantaa keenya illee xiqqeessaa jiru iddoo oolmaa keessanii tolfadhaa'ii kennuu gaafeeti duratti obboleettii keenya maa buute waa'ee taabotaa tokko gaafattee turte miti mataa irratti baattuu achi kaasanii agaachi akkas gootu jette. Nuti taabota mataarratti kan baatu taabonni muka minamina jetti taabonni nullee ortodoksiin nama yookaan warqiidha yookaan waaqa sibiillee beekan jettee taabonni muka eeyyee tolee waaqa jennee miti nuka mataarratti kan baatu waaqa mataatti nu baatu malee waaqa mataatti baannullee hin qabu sigalee garuu immoo nu'iif akka ortodoksiitiitti atiillee gaafa ortodoksii keessa turte sanii hin baranne hin gaafanne malee osoo barattee gaafattee hubattee jiraattee har'a silaa gaaffisti ta'uu jechuudha ortodoksiin taabota maaliif akka mataarratti baatan arrabsoollee si jalaa hin ta'u ture beektee kennaafu sababni isaas atiillee akkuma warra ijoolleen masira dhufanii afaan isaanii bananii kana hin baranne rakkoon keessan kanaadha jechuudha. Taabota jechuun kakuu moofaa keessatti waaqayyo gooftaan Museedhaan tsillaata kennee tsillaanni sun yookaaniif immoo saanduqa gabatee dhagaan kenname abboomin kurna irratti barreeffame tsillaatii jedhama. Inni sun akka irra taa'uu fi kan hojjetamedha jechuudha. Maalirraa hojjetame taabonni kun mukarraa hojjetame. Sigalee warqii irraa miti yookaan dhagaa irraa miti kan xarafamu. Muka gosa irraa hojjetame. Taabonni kakuu moofaa keessatti maal jette kennaa? Asitti tasgabbaa'e kan maama qoy ani bara magaafin kiyya taabonni mataa isaa mukaami amma fakkeenya qeesiin kan baatee deemu suni jecha wayii xiqqashuudha Museedha kan kenname ni beekama mate Museen lola keessa waan jiru waaqayyo kadhatee jennaani rabbi inni gideessa si jalqab kiristaana minaamin wanti jedhu hin jiru namni kamuu yoo dhalatu islaam Museen islaama ture rabbitu akka inni bahara samuuf xalayaa ergee Museen muslima ture kan jedhu ragaa malee asoon bareedan ta'u ragaa jedhati Atama Musee muslima kan jedhu saniif sagadaa taabonni sun yookaan munni sun waaqayyo shibeen kennu inni kiristaana kan jedhu ragaa qabda Musee waaqayyotti amanaa ture waaqayyotti kan amanu immoo kiristaana malee muslimaa miti Musee muslima kan jedhu immoo ragaa naa miti sigalee macaafni qulqulluu Musee waaqayyo wajjin waaqayyotti akka amanaa ture waaqayyo kiristaanummaan gargari bar gargar eeyyee muslimummaan kan dhufe jaarraa torbaffaa keessa waaqayyo kan jiru immoo jalqaba addunyaa jira kanaafuu Museen kan amanaa ture waaqa isa jalqabaa sanitti kanaafuu Musee muslima kan jedhu immoo ragaa naa miti kennu kun waaqayyotti amanaa ture itti baratu yoo ragaa baatee bar siifuu miitu qabaddu maama amma ishaayaa ta'u haa ta'u
Miutii qabadhu siifu miitu qabadhu. Obsi haya seenaa obsi maama. Amma walumaa galatti taabonni maa inni qeessi baatee deemu sun maa inni mataa irratti ishee kan manaa himu. Taabonni qeessi mataa irratti baatee deemu maal akka sitti beekta? Taabota jechuun bultoo jechuudha. Isa foonii fi dhiigni gooftaa irratti faddatamee yookaan immoo irratti kadhatamee warra amananiif kan kennamudha jechuudha. Ishii malee waan kan biraa miti taabota jechuun. Obbolee atamma qaraatii qeessi barreesse dubbisa wannoo qeessi hin jedhu jedhini too inni mataa irratti qeessi jedhu miti qeessi lamaan gootan barumsa mana amantaa sitti maalan qeessi naan jedhe siin jedhu. Ati amma kinu ati nagaafatte miti mana fudhachuu kennu fudhachuu mirga guutuu qabdaa dhiisuu mirga guutuu qabdatilee kun dirqama fudhadhu hin jettu dirqama fudhannaan hin jettu akka namummaatti hojjenaa sunatan ati mee isuma jette saniif Museenii musliima ture kan jedhu san ragaa naaf fidi. Museen dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dura nama turedha. Dhaloonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin booda immoo waggaa 700 booda nabiyyi Muhammad dhufedha. Kanaafuu mee Museen beddootti musliima ture ragaa naaf fidati. Ati ragaa naaf fidi inni Museen kiristaana ture kan jedhu. Waaqayyotti amanaa ture waaqayyotti warra amanummoo kiristaana kanaafuu ati ragaa nuuf fidi Museen musliima kan jedhu ragaa fidi maal usitu jedhe bar situ na dursee Museen musliima ture jettee miti nabiyyi Muhammad keessan amma sin taabota qabdure taabonni Museedhaaf kenname qabdu. Mucaan maal taate waan dubbattu ragaa dha fidi. Maal taate ragaa fida. Raguma bichaa na fidati Museen musliima bakkatti jedhama. Dhaggeeffadhu okay. Dhaggeeffadhu nabiyyoota keessaa takka kiristaana naake Muusee haa ta'u Abrahaam kiristaana ta'uu isaanii ragaa naa kennu. Okay waan si gaafatte deebisi namoota gaafii qabaatu. Koye yoo akka isa kamaare isin illee musliimii taabota hin qabdu jechuudha. Amma ani kanan maal gaafatte waa'ee taabota. Anamma waa'ee Musee dhiisati. Nama tokkoon dubbadhaa ragaa fidaa waan jettisanii. Waan fedhayyuu haa ta'u inni muka qeessi mataa irratti baatee laga buusummaa inni siin jedhe bar. Kennu maafan isaree. Fakkeenya Museen musliima miti. Museen baraka kuma fakkeenya taabonni nama afuriin baatamaa ture miti. Har'a musliimni qabaaree taabota nama afuriin baatamu. Abrahaam Islaama, Noheen musliima, Adam musliima, Islaamaan bar ilmi nama amma fakkeenya garaa haadha isaatti akkuma ba'uun daa'imni. Kenna quraana keessaa ragaa fidi. Kennu quraana keessaa ragaa fidi. Ragaa sii kenna obsi. Laa obsi haya. Seena obsi mama. Amma fakkeenya ilmi namaa tokko daa'imti takka gidee dhalattu maa inni maaliif cuuba meesha? Maaliif cuuba kiristaanummaatti achi dabarsuuf mi garuu akkuma dhalateen daa'imti sun islaama ture. Kiristaanummaatti dabarsuuf miti. Sun olola keessanii malee kiristaanummaatti dabarsuuf eenyumtuu hin uumamu. Ragaa akkas kiristaanummaatti dabarsuuf maal jedhu ragaa fidi. Ani dura ragaa naa fidi kan Museen musliima ture jettisan. Olee akka sanatti musliimii taabota wajjin dubbadhu mee dinqinees banna hin yeroo tokko okay xiqqoo sagaleen nu biroon nuti siif kennina ani quraana keessaa baasee siifan kenna nabiyyoonni akka amantii kiristaanaatti abbaa amantii kan jedhame eenyu Abrahaam miti hin beektasaa taada Abrahaamii musliima qajeelaa akka ta'e ragaa siif fida ati moo Abrahaam musliima ta'uu isaa ragaa naa kennita. Abrahaam musliima kan jedhu ragaa fidi quraana kee keessaa. Hoggaansi fide maal goota? Fedhiin siin jedhe maaliin godhanii maa shahaadaan qabadda akka siin jedhu barbaadaan nama amantii jaarraa torbaffaa keessa hundaa'een hordofu machiif waaqa dhugaa dhiisee waaqa lafaa dhufe. Kanaafuu siin jedha. Abjuudhaan isa laqqabeen fudhadhu. Naamusa godhadhu kaa isas abjuu laqqama akka ta'e mul'ata Yohaannis mul'atu meeqa sun hudduu abjuu akka ta'e sittan argisiisa okay isa akka sanaa kifu wanni tan otoo hin dubbanne ofan guddisa. Warri moniteeraan guddisa hame ofumaaf guddisu okay. No, lamarra goda allee shakkas gootan. Buuse. Kottu deebi mucaa. Micayyoo ammaa sana naa deebisa tan argisiisa. Abrahaam indirtaa miti achi garagaree ajamaa akkanatti asin garagare. Ayyee. Ilaa. Suuratu bismillah sadaffaa jechuudha yookaan suuratu Imraan
maal jedha laala jirta miti eessa deemte baateetti lakka Abrahaam Yaahudis kiristaana hin taane garuu ni maalidha musliima qajeelaa ture. Abrahaam musliima qajeelaa ture. Abrahaam jechuun abbaa amantii jalqaba hundaa akka isaaniitti jechuudha. Mee Abrahaam musliima ta'uusaa kiristaana ta'uushii ragaa nuuf haa fidan. Kun waan isii fidee rakkootu fideetis. Jamaa sagaleen kun jiru. Mijayyoon hin jirtu bari ati dubbisitu madhiisi malee. Akkoo argiteetti miti Abrahaam musliima ta'uusaa. Silumaani beeku bar kana dinqinesh. Akkanaan as jammar nabiyyoota keessaa takka eenyu Yesuus illee musliima ture ragaa na fidaafi wanta amantii musliima kiristaana jedhamtu asirra hin jiru. Nabiyyoonni tasarree waa'ee amantii kiristaanaa hin barsiisne. Nabiyyiin takka akka amantii kiristaanaatti nabiyyoota 16 jira. Nabiyyi 4 nabiyyi gurguddaa jedhanii taman 4 immoo nabiyyoota xixiqqoo jedhanii taman sana keessa namni tokkichi kiristaanummaa hin barsiisne. Matoo naxib. Akka kanaadha. Amma bari dinqinesh inni gaafii nuti Nagama sagaleen koo dinqinsan jirta. ni dhaga'ama. Nagaa jirtan akkam? Nagaa alhamdulillah akkam fayyuma? Irra gaariidha akkam? Nagaa. Gaarii baga nagaa taate. Mee taabota meeqa jira akka islaamaatitti namni haasa'u jira sirraa muuxannoo namni qabda. Maaloo? Taabota meeqatu jira akka islaamaatitti namni natti haasa'u. A'uudhu billahi minash shaitaan. Gaafirra Obboleessa ta'uun wayiitu hin jiru akkas namni. Daaqonni fakkaata beekaa kennaa guutamaan kun dhaggeeffadhu qo'i anatti isa beekaa. Guutama sin beekaa ortodoksiidha. Waa'ee siilirraa isaa jirra. Gaafii qabnaa jechuudha. Gaafii sana nuuf deebisuudhaaf yoo ayyamamaa taate. Akkuma kana ol seente akkuma barbaadde dubbachuu osoo hin taane maalirra jirtu jettee yaada keenya taqabbalta dura. Rakkoon qabu. Daaqonni namitti yaadu hunda wagwaruu baadha. Waa'ee siiliitii sitti dhumna. Waa'ee siiliitii suutuma bira geenya. Amma kan taabotaati irratti quba qabdaati. Dhaggeeffadhu waa'ee siilii taasisaa jirraatiin. Lakkisa dhiisi waa'ee taabotaa qoyka. Waa'ee siilii eenyu kaaserra jiraayu. Waa'ee taabotaati jedhu. Waa'ee taabotaa uummanni irree baruu qaba. Taabota meeqa jira akka islaamaatitti? Nuti taabota qabna jennellee amannee hin beeknu gaafis gaafanneef deebiin. Wallaahi jedhe anas yaadisiisa. Ta'uyyee dhaggeeffadhu gaafirra nuuf deebisiiti sana booda gaafii keessa. Sauyyee sama waa'ee bakka ragaa barbaadame waa'ee sauyyee namna dheessi. Sana ragaa nuuf dabar laakiin dura gaafii keenya nuuf deebisi. Ta'uyyaan sin beekaati silmayyuu cabarbaarii akka taate sin beeka waan si gaafanne nuuf deebisi. Waa'ee cabarbaarii namna dheessi ragaa bicha narra barbaada malee yaa cabarbaarii. Gaafirra jirra gaafii nuuf deebisi. Dhaggeeffadhu gaafirra jirra gaafii nuuf deebista anis gaafiin qaba itti booda. Tasgabbaa'in jiraam shiran. Tasgabbiirra hin jiraan. Taabotaan qabnu ettee qoy sittan argisiisa. Maal taate? Namichoo dura gaafii si gaafannuuf deebii kenna. Waa'ee namichoo minamna dhiisii waa'ee minam hin jiru ettee miti waa sobde yookaan sobee jedhi bakka sobeette sin gallakkisa. Sobaa jechuuni sobaani akka bofaa ta'a jedhe Yesuusin usini. Dhaggeeffadhu maaliif beektu namichi kun yeroo kaanu naamusaan qabu yookaan hin dhaggeeffatu yookaan immoo gaafii namni isaaf deebisurree iyyuu fudhatu. Yookaan hin gaafatamu yookaan nama hubatu yeroo hundumaan isaa beekaanii sinii galee
nuti taabota waan jedhamu sharri akkasiin qabne eessaa fidee fida. Oo. Najaa'iba bar subhanallah. Osoo achi keessa odoo islaamummaa keessa taabonni jiraate, odoo islaamummaa keessa seeliin jiraate, osoo islaamummaa keessa namaaf wanta tolfamaaf sagadamu ta'e maal godha achi akkana dhufnu obboleessa kiyya. Garaagarummaan hin jiru ture. Islaamummaa keessatti munni sagadaniif, seelii sagadaniif, namni sagadaniif, guyyaa ergamaati jedhanii, guyyaa maaloo jedhanii hojii dhiisanii guyyaa sagadaniif tokko hin jiru. Islaamummaa keessa waan tokko hin jiru wanti sagadaniif. Taabota muka dhagaa waa tokko hin jiru. Kijiba maqaa balleessii ragaa malee fiigaa bar subhanallah. Dhiirri immoo shaamiin isa qabu kan qaanfatu kan islaamin taabotatti sagadu jiru. Taabota maalitti gorbisii mummaaramidha hayaa. Taabota maalitti? Kan islaamin sagadeef taabota maaramiti? Astaghfirullah. A'uudhu billahi minash shaitaan minnak. Obboleessa kiyya taabota bataskaanaa eegalee hanga lagaatti sanaa guyyaa lama moo sadii lagatti lafa dhiita fi kan turu kiristaana malee islaamni taabota laga buusu. Islaamni bataskaan odoo masjida keessa seente masjida islaamaa keessa seente taabonni wayii hin jiru, munni wayii hin jiru, siilii wayii hin jiru. Bakka lafa kana duwwaadha siifi rabbi kee bichaa wal geecha. Wanta ati fuuldura dhaabbu tokko hin jiru. Kijiba maqaa balleessiidhaaf hin deemina. Sigee maqaa balleessiin gaarii miti. Siifuun tuni suuraa akkootii atirraa qabdi barobboleen. Akkamii? Ageenyi waaqayyo siif haa baay'atu. Siifis haa baay'atu nagumaa? Zara nagaa galata rabbii. Ati eenyu? Wallahi suuraa aadaa akkootii yaade obbolee aadaadhati yaade. Eenyu adda? Sira kaanis firuma. Kanaafuu eenyu ree? Nambeetu resi jedhama kan bari kalaalitu. Eenyuun jedhama? Eenyu jedhama? Siifuu jedhama ani beeku nama siifuu jedhamu. Tarii kaawama biyya arabaa kana deemnan na wallaatu. Mee viidiyoo bayi dhuguma viidiyoo bayi meesii? Ayi viidiyoon ba'u natti hin tolu viidiyoo ba'uudhaaf. Viidiyoo bayi mee? Natti hin tolu jedhee viidiyoo ba'uudhaaf. Baay'ee bareeda. Bareeda haye yaada maal qabda haye amma gaafirra jiru kana deebisuudhaaf moo maayidhaaf? Anarree yaadni nani qabu. Egaa amantaan musliimaa waan kabajuu amantaan ortodoksii guyyaa ayyaanota hunda kabajuu guyyaa Gabreelii guyyaa Arseemaa guyyaa hundayyuu jechaa turteeyyuudha. Dhaggeeffachaa ture isin jalan ture sammas seene. Egaa isinis immoo warroonni musliimaa akkasuma guyyaa jumaa intiniin jettan hin kabajanii. La guyyaa jumaa namni kabaju hin jiru. Namni hojii taa'ee jumaanii guyyaan kun guyyaa kanaati. Guyyaa kana yoo hojjenne hinduuna wanti jedhu hin jiru guyyaa boqonnaati malee. Ishii haa ta'u akkasumas guyyaa jumaa hin kabajuu beekamaadha. Maskiida keenya keessa homtuun jiru waaqa keenya fiinu malee jettee maskiida keessa immoo qoraan irree jira moqoxoraan irree jira. Jaroonni harabaa bira hojjennurree itti kabajuu. Quraana isaaniitti hin kabajuu, moqoxoraatti irree hin kabajuu, akka waaqa isaaniitti ilaaluu baay'ee kabaja guddaa kennuufi. Nus immoo akkasuma nus akkasuma siilootatti kan amannu akkasuma akkuma isaan isa jaalatan sanitti matsaafa keenya siilii keenya hin jaalanna. Siifuuti ya bar siilii fi kitaabni tokko miti bar kitaabni jecha rabbiiti bar. Nuufis immoo akkasuma yaa'u rabboo doon ta'in ergamoota itti amanna. Hojjetanii malee ergamoota itti amanna hin jaalanna. Gaaffii cimaani siifuuyi. Gaaffii cimaani siilii sana eenyutu argee ergamoota eenyutu jaan argee kaasee dabar gaaffii cimaan nutti ta'e sii galee.
Isa baruu barbaadanii ree kanuma miidiyaa kanarraan takka raakkartan. Injiru lafattis. Keessan eenyutu arge dura majammaraa dura quraana keessanii qotoraa keessan eenyutu arge akka waaqa ta'e akka itti amantanii eenyutu lafa isinii godhe. Moqotoraa jechuun mijoo moqotoraatti namni amanu hin jiru maama. Moqotoraatti waaqa kiyya rabbii kiyya jedhee namni sagaduuf hin jiru. Stokfolla yaa rabbi naa dhiisi ittiin jedhe. Isayyuu rasuulli keenya harka isaaniitiin jechaa ture. Inni kun kan nam tolcheedha. Namni isatti sagadu hin jiru. Bar inni waaqa miti islaama biratti. Waaqni isaa isa tokkicha wal taabichaa sadachiif samii uume isa yeroo isaa eegee dukkana'u isa yeroo fa'aa eegee ifu bichaadha. Kitaabni hin kabajamaa namni hin dubbisa. Sigalee malee kitaaba ifuu namni sagadu hin jiru. Kitaaba fuuldura kaa'ee rabbi kiyya jedhee namni sagaduuf hin jiru. Sigalee. Sagaddanii fi. No. Quraana keessa sagaddanii. Namalee sagannuuf. Sagannuuf. Eshi haa ta'u. Nummoo akkasuma ka maaramiidhaafis maaramiin haadha Yesuus Kiristoosii haadha keenya. Caaltiin jaalaneen kabanya. Nuusilaa keessaniin tunnu maqaa keenya jaalanneetuma jirra. Maaliif amaanoti keenya warri haaraa nama musliima taatan kun nu arrabsitu maaliif nu jettu? Maal argattu? No, arrabsaa hin jiru maamammaa falataa cabaa jedhee maa hin jenne bar kan jechaa jiru wantichi sirrii miti karanatti deebi'a. Wanti kun gabaadhaa bita. Amma siiliin gabaadhaa bitamu gabaadhaan bitamu nama bocamu namni bocu meeshii kana bichaa naa himati. Abbaa fe'aa bocu namni isaa bocu wanni abbaan barbaade haa hojjetu kwa namni fedhii hayyuu rakkoon qabu waanuma tokko iyyuu rakkoon qabu nuuf eegganuu ta'e abbaan mee waan jaalatetti amanuuf mirga guutuu qaba dhakaattu amanuuf namni tokko mirga guutuu qaba garuyyuu immoo jaroonni isaan xintee araboonni nama xintii kun musliima ta'an kun amaanoti keenya na qoshishanii wal jaalannee wal kabajneet isaan jala hojjannee jiraachaa jirra. Nurre amaanoti isaanii kabanya isaan irra keenya nuuf kabaju. Kanaaf immoo si warri haaraan deengadda amaanoti ortodoksii jalaa baasanii dhuftanii musliima taatan akkanumaaf nama walitti hin buusinaadha. Amaanoti keenya sin tuqinaadha adabaddaa ta'a daa'ima keessa guddifadha. Carraanuu kenname si fudhee qabaddu siif wajjin dubbataa jira. Biyya keenya Seemiyyee jedhamti qarree jalaa ogaa achi gadi baatu. Minxaafi afuufu minaaminaan jettatis kabajaa turte akkuma keenyatti deemaa turte har'as ta'e borus ta'e haati kee abbaan kee itti amanuun kabaju kanaafiyyuu odala beettoo odoo taateeti har'a musliimoo taate haadhiif abbaan kee kabajaa jiru afaan kee sassaabadhu otoo taa'e beetasaba kee maatii kee arrabsiisin baalageen ta'in amaanotiin immoo nama arrabsaas hin jedhu amaanotiin keenyas keechanis kabaja kan qabu nama arrabsuun waan hin taane dubbachuus seeraan ala nama haadha baamaanoti amma carraasii kenneen akka dubbattu tasgabbaaya tamma tasgabba seerannaa wajjin haasa'u moo kan dubbattee buufati seerumaan maaju ani gisee ul gisee sin takataatala ul gisee an dhufee tosseen mala miidiyaa dhuma jala nan dhaggeeffadha gurratu na dadhabe mataatu na dadhabe dhugaa kanaas nurraa waa Arras boru sama yabbo ani dhageessitani babarama suuraa kootii waan ofirraa qabdu kabajee siinaa saamalee gasi darbuun danda'an isin beeku nan beektula. Ani sodaa nama tokko hin qabu hin beeku. Akkoo kee maalitti beektayyuudha kan jechaama malee akkoo kee sagalee ishiitu quba qabdaa beektaa sila ta'e akkoo keessa. Bakka dhalattee yoo beektaa tun beektu. Amma kana galii too dhiqaalaa keessatti kan ta'e irratti gadi gatte aja maalitti akkoo kee beektu ta'usi akkoo lukaa fi mataa furadhu. Narraa buusi dinqinesh kana baalagee eessaa dhufte kun. Guddaan fira keellee taates akka kanatti sitti dubbachuun qabdu okay gadabii qaba hundinuu. Yaani awaan wallahi tan beeku baarani suuraa kana dura Facebook irratti dhiisanii ni shiidanaa jiran arge malee hin beeku ani tana bar. Ani dantaa isaanii qabu. Amma kana naannoo keenyatti darbina eenyudha? Tiziyoon moo eenyuun biyyoon tun? Wajjin dubbadhu mee kenna. Dhiyooni wajjin dubbadhu. Dhiyoon. Gaaffii irra jirrutti fufna. Obboleetti itti fuftamoo atis waa biraa so'uudhaaf feenettuun yeroo baay'ee ni jetti dinqina shibuusi. Warra sanuu wajjin haasa'u qabu quraanni sammuu adeesni sammuu
imbuusina waan dubbatteefan deebii kenna. Takka duraati waan dubbanne sila. Quraana sin kenna. Waa'ee quraana sayin buus. Bu'inura. Qo'ee Dijeetti feenettana ingalchin dinqillesh ingalchin affeenettan. Galchinaatan. waan dubbatteefan deebii. Tisiyoon maay nama tisiisoo jedha bismillah maqaan nama Siyoon dhaabata siyoon hin beekne. Siyoon jedhama. Dhaabata siyoon jedhan. beekan godha hayyee ishii siyoon Maalis Dirta akkamii? Ortodoksii turte bar dura amma taate malee amma maquma namaa sirraa facchisee surumu. Ajaa'iba. amma tasgabbooftee haasoftamu tasgabbooftee haasoftate Aara tasgabbaa'inaa isaan jechuudha. hayyee ishee miidha keessaa bahi hin aarini olii galla akkanumatti.